Yaa du'aa, utuun isa darbeef taa'ee boo'uu, arras fiigaa natti dhufe kan warra kaanii xiqqaannaan mo'iis na jalaa fudhatte. Lakkii yaa du'aa, lakkii nu dhiisi, imimmaan keenya hin cobsiini. Biqiltuu qajeeltuu karaarraa cuffattee nu jalaa hin gogsiini. Utuu firii isaa arguudhaaf hawwinuu, ija keessa dhoksittiin ilaallu, sababa ilkaan keetiitiin immoo daa'imman meeqa hawwaallee. Lakkii nu dhiisi si ga'aatii, inni darbe dheengaddaaf kaleessaa. Ofii keetiif safuu wallaalteef hin boossisii naa dhayyeessaa. Yaaddoo keetiin dhiphamnee maaliif gaggalagalla ayyallaa? Siin gammachiisuudhaaf jennee maaliif dhalattuu awwaallaa? Ilkaan kee inni qarri suni, inni dhalattuu cucuffatu, nama dhiisee biyyoo lafaarraa hammaaree haa siphatu. Olis gadis yoo deemne gammoojjis dhaqne baddaa, nuuf darbaa osoo eegnuu keenya guyyumaan gaddaa. Biyya nu nyaattee hin quufne lafee sitti cabnee, biyya abbaa keenyaa irratti baanee galuu dadhabnee. Nuuf darbaa laata jennee oliif gadis joorree, utuma nutti caale imimmaan keenya illeen qoorree. Achii gan nu darbatu nu dhaabanii tabbarraa, wagguma waggaa dhuftuun ilmaan keenya gabbarraa. Abaarsa yoo qabaannes nutti hin gatiin haaloo, yaa Waaqa hunda dandeessuu hin gaa jedhi maaloo. Nurraa dhaamsi yaa Gooftaa, aduu saafaa boba'u, garaa kee si haaraa sukaa dhiigni keenya lola'u. Garaa kee si haaraa sukaa dhiigni keenya lola'u. Goota dhugaa lallabu dirree haqaatti ol ba'ee, jabaa qalama isaatiin deebii waa maraa ta'e. Dhiira abjuu Oromoo galmaan ga'uuf kaatu, isa ofii miidhamee haadha hiyyeessaaf laatu. Xiiqoftuu kaayyoon isaa umurii isaa caale, maaliif lubbuu dhabde mo'iboon baqqalee. Gaarummaa lallabda sirraa mul'ata hoo'ii, maaliif si ajjeesan natti himtu mo'ii. Maal goote siin jedhan maaliin si hadheessu, maal badiin kee michuu kan du'aan si geessu. Atoo lammiif malee bu'aa dhuunfaaf hin cabne, maal eegaa kichuutti kan argaa kee dhabne. Egaa silas kaatee dhuftee kamiif dhugaa hin baatu, dhugaan ati kufteef jannata siif haa laatu. Nagaan boqodhu jechuu na dadhabus keessi, maqaa dheeraa malee umurii dheeraa hin qabu yoomiyyuu gameessi. Umurii dheeraa hin qabu yoomiyyuu gameessi. Utuu saba keef jettee deddeebiin hiraartuu, shira firaan halagaan abdee akkatti jiraattu. Dhugaa baastee himuuf bara kee guutuu fiigdee, utuu al tokko hin boqotiin harka yakkamaan dhiigdee. Umurii kee walakkaa mana hidhaatti fixxee, utuu haqa barbaadduu bakka siin malle lixxee. Ilaamee mo'ii koo yaa kutattuu, mo'ii koo abbaa firaa, waraabessi si nyaate nuufis karaa jira. Ati hin duune mo'ii koo galmee seenaarra jiraatta, daandii kee akka xumurruutiif nutti laatteem galfataa. Hidhaa qaallitti of galtee abidda qilxoo dandeessee, amma godaanuu keetiiree yeroon deemuun kee geessee. Abbaa qaroo hubataa koo gameessa alagaaf firaa, gatii gumaa keetiif Waaqa harkaa deebiin jira. Mo'ii koo erga deemtee diddee nagaan boqodhu yaa tiru, kana booda wal argaan tasumaayyuu hin jiru. Imimmaan koo buusee nagaan si geggeessa, seenaa kee katabeen dhalootaaf barreessa. Seenaa kee katabeen dhalootaaf barreessa. Dhiira keessi sibiilaa mo'ii koo yaa garraamii, gaafa deemtu fuula Waaqaa haceef eebbootti adaraa nagaa nuuf dhaami. Seenaan kee ni jiraata tarree hayyuuf gootaa, galfata mo'ii kootii in nyaannu dhalootaa. Dhiigni kee dhangala'ee akka kan bineensaa, kobbee dhiiga keetiin seenaa kee nan barreessa. Kobbee dhiiga keetiin seenaa kee nan barreessa.
urjoota abbaa qaroo gameessa koo yaa turu nagaatti kaamo'ii koo wal argaan hin jiru. Ati bakka dhugaa deemte iddoo nagaa boqonnaa nu yaadaaf qalbii baddee akka abiddaa gubanna. Bakka ati deemtu takkaa hin qabu mudaa dacheen kunis nuuf diina nutti taateen budaa. Amannee jirra akka duute Oromoon baafatee hirmii hin dhoksiin gidiraa keenya hundumatti nuuf himi. Abbaa hundumaaf firaa mo'ii koo yaa garraamii ilmaan Oromoo hundumaatti nagaa keenya nuuf dhaami. Nagaa keenya nuuf dhaami. Kutataa jabaa koo mo'ii abbaa firaa du'uu kee dhaga'ee onneen na kirkiraa. Atoo jibban beektuu jaalala maleessa akkamiin qofaa kee boolla galtee teessa maaloo jira jedhii mo'ii na dhageessa. Shiraaf dabaan beektuu mo'ii abbaa araaraa waa'ee keetiif iyyeen boo'ee man karaaraa. Afaan waraabessaa dhuguma buuteeree mo'ii koo qaroo koo dhuguma duuteeree dhugaa fiiguu malee hin boqonne ciiftee. Egaa erga deemtee qobaatti nu dhiiftee maqaa kee lallabee dhalootatu waama. Egaa falan qabu nagaan sitti dhaama. Egaa falan qabu nagaan sitti dhaama. Eebbisaa Facaaluu waan isinitti dhaammadhaa mo'iin koo dhufeera maaloo naaf simadhaa. Akka hin mukeessine bakka itti agarsiisaa gootota buleeyyitti waliin wal barsiisaa. Gootota buleeyyitti mee waliin wal barsiisaa. Gaafadhaa iccitii bakka inni irraa dhufe rasaasa eenyuutiin bakkatti inni kufe. Rasaasa eenyuutiin bakkatti inni kufe. Simadhaa mo'ii koo teessisaatii tarree nutis dhufaa jirra qabannee dabarree. Nutis dhufaa jirra qabannee dabarree.